الحمد لله، الحمد لله المبدئ المعيد الفعال لما يريد، خلق الخلق بعلمه وقدر لهم أقدارا وضرب لهم آجالا لا يستأخرون عنها ولا يستقدمون، قدر مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة، وكان عرشه على الماء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، علم ما كان وما سيكون، ولو كان كيف يكون، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Gabroota Rabbii، Rabbii olaana sodaadhaa. Waan dalagaa isiniin jee dalaguudhaan, tan irraa dhoorkamaa jee irraa dhoorkamuudhaan Rabbi keessan sodaadhaa. فلا يفقدك حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك. Rabbiin bakka itti si ammaree sin dhabin، bakka irraa si dhoorketti illee Rabbiin sin arkin. إخوتي في الله، obboleeyyan Islaamaa، mata dureen khutbaa keenyaa irraan tana، mata dureen gorsa keenyaa: من آثار الذنوب تأخر الغيث. Sababaa diliidhaatii jaa roobni boo namarraa boodaanu، sababaa diliin heddummaatteeni roobni yeroo silaa namaa roobu dhiisee boodaanuun sababaa dilii irraa. عباد الله، gabroota Rabbii، في هذه الأيام ينتظرون الغيث من السماء. أجدبت الأرض ويبس الزرع وجفت الآبار وقست القلوب، وأهل الإيمان متطلعون إلى رحمة علام الغيوب. Obboleeyyan Islaamaa، yeroo ammaan tana jirru tana keessatti rooba samiirraa eeggataa jirra، rahmata isaatii eeggataa jirra. Dachiin bonooytee jirti، akkasuma zar'iin wanni facaafannee hundinuu goggoydee jirti. Eelli silaa jirulleen goggogee jira، waan maddaa waa takkallee keessan jiru. Qalbiin namaatis akkasuma goggoydee jirti. Warri imaana ammoo، warri imaana qabu، متطلعون kajeeloodha، إلى رحمة علام الغيوب، gama rahmata Rabbii waan namarraa fagoo beeku، rahmata isaati kajeelaa jira jechu. Akkanuma wajjin garaan kutatan kan bonni akkanatti ta'e، kan dachiin hundinuu goggoydee jirtu، rahmata isaa irraa garaan kutatanii rahmata isaa eeggataatuma jiranii jechuu warri imaana. عباد الله، gabroota Rabbii، من الذي ينزل الماء من السماء؟ Ka samii irraa bishaan nuu buusu eenyume? إنه الله رب العالمين. Ka samiidhaa rooba nuu roobsu Rabbii tokkicha Allaha. من بيده الملك والملكوت؟ إنه الله رب العالمين ذي العزة والجبروت. Inni mootummaa fi mootiin nama hundaatu، mootummaan nama hundaa harka isaatti jirtu، Rabbii tokkicha ka jabeenya qabuu fi ka guddina qabu hundinuu isuma. القائل عز وجل، Rabbiin Quraana isaa keessatti ka jee jiru: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم الماء، mee bishaan kana naa odeessaa. Bishaan dhugaadhaa jirtan kana، kan ifiifis dhuydan، kan beeyladaan teeysanis dhuydu، kan itti dalagartan، kan zar'in teeysanilleen isaan isinii magartee isinii dhaltu، bishaan kana mee naa odeessaa. أأنتم أنزلتموه من المزن، isiniitu duumeessarraa buuse moo، duumeessarraa isiniitu roobse moo bishaan kana؟ أم نحن المنزلون، moo nuutu roobse، nuutu buuse؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. Bishaanuma bareedaa kana ka Rabbi biraa dhufu kana، ka nu biraa dhufu kana osoo feene jaa Rabbiin bishaan hadhaawaa soogiddaawaa goona. Maaliif galata Rabbiin galchine duuba? Galata maaliif isaa galchuu dhabdan?. Kakkanatti rahmata isinii kennee bishaan samiidhaa isinii roobsu kana galata isaa akkamii wallaaltan? Man alladhii yuhyi al-arda ba'da mawtihaa, eega dachiin adoolessaan duutee booda ka rahmatatti roobee eega du'a isiitii dachii jiraachisu eenyu? Innahu Allahu rabbul aalamiin alqaa'il i'lamuu anna Allaha yuhyi al-arda ba'da mawtihaa. Qur'aana isaa keessatti akkana jee beekaa, Rabbiin dachii ni jiraachisaa eega du'uu isiidhaati. إنه الله الواحد في ملكه، الواحد في ربوبيته، المعطي الوهاب، الواحد التواب. Ka gartee dachiin eega duutee booda nuu jiraachisu Rabbii tokkicha, ka mootummaa isaa keessattis tokko ta'e, ammallee rabbummaa isaa keessattis tokko ka ta'e, ka isaa wajjin namni dhiisisee bariisu hin jirre, kan maasee kennaa namaa kennu, alwahaab, ka kennaa heddummaatu mallee, alwaaxidu tawwaab, Rabbi sani jechuudha ka gartee egaa dachii eega duutee booda nuu jiraachisu. عباد الله، gabroota Rabbi، ما سبب عدم نزول الأمطار؟ Sababaan roobni namaa roobuu dhabuudhaa maali? ما سبب القحط؟ Sababaan qaxxiidha, sababaan bonaa ka adooleysaa maali? ما سبب جدب الأرض؟ Sababni gartee egaa dachiin bonaa'uudhaa maali? Dachiin akka bonooytu ka godhu, qaxxii ka fidu, akka roobni lafa tanatti hin buune ka godhu, sababni isaa maali? إنها الذنوب والمعاصي. Isiin diliidhaa fi macsiyaadha. فالذنوب والمعاصي ما حلت في ديار إلا أهلكتها. Diliidhaa fi macsiyaan ganda tokko keessatti waan buutu yoo ganda san halaakte malee hin taane jechuudha. Qalbii keessattis, qalbawwan keessattis waan buutu qalbii san yoo baysite malee waan taane, khayriirraa khayrii fudhatuurraa qalbiin isaanii yoo bayte malee hin taane. ولا في أجساد إلا عذبتها. Qaama keessattis dilii fi macsiyaan qaama tokko keessatti waan buutu yoo qixaatte malee hin taane. ولا في أمة إلا أذلتها، ولا في نفوس إلا أفسدتها. وللمعاصي آثار وشؤوم تزيل النعم. Macsiyaan waan gartee egaa hooddannaadha qabdi, faana qabdi jechuudha. Faana gartee egaa qananiin ittiin deemsiftu qabdi, ta gartee egaa ittiin balaa lafatti buuftu qabdi. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة. Balaan takkalleen waan buutu jee lafa tanatti Ali ibn Abi Xaalib sababaa diliitiin maletti hin buutu. Namarraayis balaan hin fuudhamtu sababaa tawbaatiin maletti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jiru Qur'aana isaa keessatti: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Musiibaa irraa wanni isin tuqa, balaa irraa wanni isinitti bu'aa hundinuu sababaa waan harka keessan carraayxeefii jedha. Irra hedduu Rabbiin itti isin qabu irra isinii dabraahu, akka isin badii halkanii guyyaa dalaydanii hundatti sila osoo waan dalaydan hundatti isin qabe sila lafa tanarraa huyyaatanii irra hedduu isiniif irra kutaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammaas ayata biraa keessatti maal jedha? ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Rabbiin fakkiidha godhe ganda nagayaa, ganda tasgabbii qabdu, kan gartee egaa riskiin siidhaa karaa hundaa itti dhufu, رغدا من كل مكان هنيئا سهلا. Rizqii gartee laaftutti harkatan, itti hurkuun malet, ta'abuun malet kan harkatan ganda sani fakkii godhe. Gandi ganda Makkaati. Makkaa tana midhaanii fi kuduraan adda addaa biyya hundarraa itti dhufti. Yaman irraa itti dhufti, Suuriyaa fi Shaam irraa itti dhufti, Ordonii fi biyya hundarraa itti dhufti. Ganda san fakkii Rabbiin nuu godhe. فكفرت، duuba gandi suni ni kafarte، بأنعم الله، qananii Rabbiitti. Shukrii qananii Rabbii ofirraa hin galchine. Kan Rabbiin olaane karaa hundaan akkasitti rizqiitti yaase, shukrii rizqii sanii wallaalte. فأذاقها الله، دوب رب إسين دندمسيسه، لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Uffata beelaatii fi uffata sodaati Rabbiin gartee dhandhamsiise. Duraan isaan. Kan biitti isaan maddiidhaa balaan adda addaatiif fitinaan adda addaa harbiin adda addaa isaan buttu, isaan nagayaani jiraatan, rizqiinis karaa hundaan itti dhufti. Duuba shukrii nagaya sanii wallaalaniiti, shukrii maas rizqii sanii wallaalaniiti, Rabbiin olaane uffata beelaatii fi sodaadhaa isaan dhandhamsiise. Akkana jechuun beelaa fi sodaa akka uffataa godheef jechuudha. Uffanni namaa wayii adda baha, akka uffataa godheetiif ka isaanirraa gartee isaan addan baane sani Rabbiin sababaa isaan dilii dalaganiif jecha akkas godhe jaa Rabbiin. فمتى غير العباد طاعة الله جل وعلا بمعصيته، قبروت ربي تعالى ربي وقوج جيرا مع سياسات، وغيروا شكره بكفره، شكر ربي تسبوا كفر مججيرا، وأسباب رضاه بأسباب سخطه، وقو سبب جال لساتي جيرا سبب جبا سساتي، غيرت عليهم النعم، قنانين كيسترا إسان الرتي جيرمتي، إسان الرتي جيرمتي، قنانين كيسترا هندنو bakka nagaa balaa bakka buuseefi bakka gartee gaa ni'maa adda addaa beelaa fi kana bakka buusaaf jechuudha. ومتى غيروا المعاصي بالطاعة، hoggummoo macasiyaa irra jiran lakkisanii bakka macasiyaadhaa xaa'aa Rabbiitti yoo jijjiirratan، غير الله عليهم العقوبة بالعافية، qixaaxa duraan Rabbiin itti buuse nagayatti Rabbiin jijjiiraaf، والذل بالعز، xiqqeenyaas jabeenyatti Rabbiin jijjiiraaf، والشقاء بالسعادة، ammallee hongoo duraan isaan keessa turan milkiitti jijjiiraaf، والراحة والطمأنينة، raahaa fi ammallee ziqii tasgabbiitti jijjiiraafi. يقول الله جل شأنه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ربنا وان أمتت تهن ججيرو هم إسان وان إسان برجرا ججيرني. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. ربنا أرمتك هبو همتو فدين همتو سنمني إرادة بس هنجرو. إخوتي في الله، أبلغ إسلاما، حدث في عصر الخليفة العادل الإمام الزاهد عمر بن عبد العزيز، زمن خليفة شنفادة عمر بن عبد العزيز، كان جاري إني دنيا تنا نما كان عدلي لم بيبولشه خكان غرتيغا bulchinsa gaariidhaatiin biyya bulche. Zamana isaa san keessatti maaltu argame? Yoomuun guyyaa tokkootu argame أن أقام العدل في الأمة. guyyaa Umar bin Abdul Aziz adlii ummata keessa dhaabe, walqixxummaa, namni hundinuu kan hin miidhamne adliidhaan guyyaa bulche san. ويوم أن عرف الأغنياء حق الله في أموالهم، guyyaadha dureeyyiin beekan haqa Rabbii horii isaanii keessatti ta'e. Egaa gartee egaa qabeenya Rabbiin nuu kenne kana nu qulliitiin hin qabnu, miskiinninis haqarraa qabatan qaban jaanii, guyyaa dureeyyiin haqa Rabbii ka isaan keessatti beekanii firraa achi baasan zaman san keessa. جمعت الزكاة في عصر عمر بن عبد العزيز، زمن سن كيست دوبا زكان ولك بمتج زمن عمر بن عبد العزيز كيست. وأراد عمر أن يوزعها، إيغا زكان سني ولك بمتي بودا، عمر بن عبد العزيز دوبا زكاة سن هرو فلم يجد فقيرا واحدا في أنحاء الأمة. بيهند خيسة ديبيدي مسكينة تقلين أبي خان زكاة كنو، مسكينة تقلين هن أرقمني خسلا زكاة نقبرته. عقمت أرحام الدولة العمرية أن تلد فقيرا أو مسكينا. زمن سنكيست، زمن بلشن سغاريدان عمر بن عبد العزيز كست هوغن سنكيست، نما شنتي قداميسان دولة عمر بن عبد العزيز نما شنتي مالرا أن تلد فقيرا أو مسكينا، فقيرا بمسكينا للورا نما شنتي. وان إني بلشن سغاريدان بيه هوغن يجتا وانما مسكينة جانو تقلين لنبامته. وكان عمر بن عبد العزيز يحكم أمة تمتد حدودها من الصين شرقا إلى باريس غربا، ومن حدود سيبيريا شمالا إلى المحيط الهندي جنوبا. قابسا. Biitii Umar bin Abdulaziz hoogganu karaa bahaa kanaan Chaayinaa irraa qabnee hamma Paariis, hamma gartee gaa biyya Faransaatti hooggane. Karaa ammaasii kaabaatiin Saayibeeriyaa irraa qabnee hamma bahara Hindii guddaa kibbaatti hammasitti hooggane jechuudha. Dachii guddoo tana inni hoogganuudhaan wajjin biyya keessa deemeeti miskiina tokkollee dhabe jechuudha. Wama'a dhaalik, akkasii wajjin kan dachii bal'oo san inni qabatee jiru, jama'a Umar ibn Abdul Aziz az-zakaa. Zakaa walitti qabe Umar ibn Abdul Aziz, falam yajid miskiinan waahida. Miskiina tokkollee hin agarre ya'khudhu zakaa, zakaa karraa fudhatu. Wafaada al-maalu, horiin inni tirfaawee heddummaate fi beeyti maali muslimiin. Baankii mootummaadhaa, mana ginjaabeeta islaamaa keessatti horiin baay'ateeti bakka kaayan dhaban jechuudha. فأصدر عمر ابن عبد العزيز أمرا بأداء الديون. أكست دوبا عمر بن عبد العزيز لبسي تكباسه. لبسي باسه مال سيتا، nama liqiin irra jirtu kan mugoonni namaa irra jiru guutuurraa guututti beeytal maalirraa, baankii dowlaarraa akka galchitanii jeen. وقال اقضوا عن الغارمين، warra mugoota qabu hundarraa galchaadhaa jedhe. فقضي ديون الناس، duuba liqiin namaa akkasitti guutuurraa guututti galfamte jechuudha. وما زال المال فائضا، eega liqii hunda galchanii mooyaas horiin gartee egaa heddummaatu irraa waan deemne, ammallee baankiin dowlaadhaa hin irranne, guutuudha jechuudha. فأصدر أمرا، ammaas labsii biraati kennet. Akkam jettu? Nama gabra ta'e hunda, nama gabra ta'e kan biyya tana keessatti argamu bitaadhaa bilisoomsaa, horii beeytimaalil muslimiinarraa, bankii dowlaa muslimaarraa gabra hundaa'uu bitaadhaa bilisoomsaa jeen. Wanni gabra ta'es barbaadaniiti hundaa'uu bilisoomsan. Horiin irraan tanaas waan irranne, khaznaan dowlaadhaa afaanuma gubba guutuu. Ammaas labsii afraffaadhaati kenne. Labsiin afraffaadhaa maal jetti? بتزويج الشباب، waan dargaggoo ta'e hundaa'uu fuusisaadhaa. Qabeenya mootummaatiin, khaznaa dowlaatiin dargaggoo jaartiin qabne hundaa'uu fuusisa jedhe. وقال أيما شاب أراد أن يتزوج فزاوجوه على حساب بيت مال المسلمين. Nama dargaggoodha ka fuudhuu fedhe hundaa'u hisaaba baankii dowlaa islaamaa irratti fuusisaadha. تزوج الشباب وبقي المال. Akkasitti dargaggoonis, dargaggoon hundinuu fuudhanii horiin akkasuma wajjiin lafatti hafe jechuudha. Bulchiinsi gaariin akkana qaba. Yoo zulmiin dhabamtee, adlii tanaan dachii rabbi keessatti walqixxummaadhaan yoo nama hoogganan, walqixxummaadhaan yoo nama bulchan, akkasitti waa hundinuu tasgabbaa'ee, waa hundinuu bakka harkattee, hattaa miskiinilleen dhabamaa jechuudha. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وأصحابه وجميع إخوانه. أما بعد، عباد الله، gabroota Rabbii، فقد خرج نبي الله سليمان عليه السلام يستسقي بالناس. نبي الله سليمان gaafa zamana isaa obaa ummata isaatiif barbaadu jecha guyyaa tokko mana isaatii bahe. Osuma deemuuti duuba karaa keessatti mixii takka arke. Mixii garaa addaattee ciiftu takka, ta garaadhaan ciiftu, kottee siidhaa afran ol dachaaftee ta ciiftu arke. تقول، tajettu mixiin sun: يا حي يا قيوم أغثنا برحمتك. Yaa Rabbi waa hunda jiraachisu, yaa kasamii fi dachii utubaan malatti dhaabu, nuu dirmadhu, rahmata keetiin nuu dirmadhu tajettu. لا إله إلا الله. من الذي أخبر النملة أن الله خلقها؟ أين يمتي تقوسا كبيسسه ربي تسيء مجتشا كبيسسه قام ربي سيلا أكوي واتقوله. من الذي أخبر النملة متى بين يوديسه أن الذي يحيي ويميت ويضر وينفع هو الله؟ ربي جراچسو خأجيسو خغرتين بداس نمفدو كبوالاس نمافدو ربي جتشا يبرسيس. إنه الله رب ما برسيس الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. بكى نبي الله سليمان هقود بيتنا دوبا جتشمتي تنقول ربي أفا وهنده سنبيسسه نبوي نبي الله سليمان. وقال لقومه قصصات النجاة عودوا دتشا كما غند خيسني كما من خيسني دي باجين فقد سقيتم بدعاء غيركم. دعائنا ما يسن انتهنيتين وبا فهمتنا الرانتنا الرجم ما متيتو وبا سني دغه اليو سني دغه في الراغلاجين. عباد الله قبرت ربي ما المطلوب مالي أمان تندبون نور بربادم قحتي كراتنا خيس جرا مالت نور يقما. أولا جل قبرت ونور يقما نتي يقينا بيخودا لقمان بيخودا ربي روبان وفدورت ندن دايتشا يرمتات هنداه ربي روبان وفروب سورا ندن دايا لقادام بيخو بنا روبني سجر يجودا متي يرم هنداه خزنان سا الرومتي خزنان سا غوتودا يرو هندرت ربي نوف روبسا بيخودا هاتاتهم وان ربين روبخنا ندوركو يبتلي عباده عند الأعمال السيئة. وكذا لقى فكتو دلقنت قبرو تنسى ربين نمكرني لالا مدان درا الرسولان بركة الراهدولان مالي بخنا عند دلقى ربين ليتوب تائب نمتج سلا توبة كتوبته به ويقلع مقلع نمد سلا معصية رابقوس أكبقوه جتة ويتذكر متذكر خبر فموس أكبر فمو في كنغودا ويزدجر مزدجر نمني سلا بدير أوركموس أكد أوركمو بخنا دلقا ونستقيم على شرعه شريعة شارة زد جنة كشريعة شارة يانوبي ربي كان نقول آية. قال تعالى ربي ولا نجي وأن لو استقاموا على الطريقة سلا خرار قارت خرا إسلامنا خنرت نمن هندنو زجيه سلا الرياء لاسقيناهم ماء غدقا سلا بشان الدولة إسان بابنا يا ربي لنفتنهم فيه ونقرتيغا أكنتي إسان بابنا أكا إسان لالو فيه لنختبرهم فيه كنا رحمتها نفيست إسان لالو نافي خننا بيتشو أيشكرون نعمة الله أم يكفرونها؟ كانني ربي سني شكرا بوي شكرني إسان لالو لابي خندنا بيت. ومن يعرض عن ذكر ربه نم ذكر ربي سارا غرغل مو يسلكه عذابا سعدا ربي كتاب جبارا إسا سينسساجا. وني لما فادا خنور بربادمو توبة في استغفاره الدنبي سودا. أما اللي ظلم وني نما مين يجراته غما غرتي غاورا سلا إرا نما مين يسن ديبي صوتن الرجلا سنيفو رب سبحانه وتعالى الرب نبي الله نوح ران وديس مالج فقلت استغفروا ربكم نينجي جوستيا ربي خيسنا لا مخدا إنه كان غفارا رب غرتيغا خدلي أكان ما أرارمته يرسل السماء عليكم بدرارا أما روبا ربي سنلت قديسا يغرتيغا أرارما إسا خدتن ويمددكم بأموال وبنين قبلنا في المالين ربي سنكنا نسماس ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ربين مسنولة الدادة أخافتي الدادة تنجي مسنو الدادة لقى الدادة خنا ربي نسني قرا صدفان ونن الرأي كما بلغ الإسلام أن نكثر من الدعاء خنا ربي الدنبيسو وأن نتضرع إليه تعالى كما ربي ولا له إفقد قجلت كما ربي جنة غرتيغا رحمته إسر بربادولا أفرادا وجماعات دنفا فارس جماعات رحمة سا خجلو سنيتن الرجل رحمة سا غرا فتتون قبلو ربي غرتي رحمة سا بلالا سنيبو يرون داو رحمة سا خجلو. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم أغثنا وأسقنا، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين، اللهم أسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، وأنزل علينا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارحم العباد والبلاد، اللهم ارحم العباد والبلاد. اللهم لا تهلك بلادك بذنوب عبادك، ولكن برحمتك الشاملة أسقنا ماء غدقا تحيي به الأرض وتروي به العباد، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فأسقنا. اللهم جللنا سحابا كثيفا قصيفا دلوقا ضحوكا تمطرنا منه رزازا قطقطا سجلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فأسقنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.